Heerri biyya kanaa akkatti lafa taa'e qaba. Kunis heera federalizimiiti. Karaa keenya inni kun nuuf isa garagadii ta'ullee fudhannee kan itti seennedha. Haa ta'uuti sochii bal'aa alaa fi keessaan dhageenyu keessatti heerri kun akka diigamuu fi akkaataatti mootummaan kun ijaaramee federaalaa irratti ijaarame kun akka diigamu sochii bal'aa fi waamicha bal'aatu jira. Inni kun gara diigumsaa fi gara jeequmsaa fi hariiroon gudduu jirtu haala sunillee akka cittu waan godhuuf warri sochii akkasii godhanii federalizimiin kun ka ammatti irratti ijaaramtee jirtu heerri kun akka diigam godhani ofirra dhaabbatanii ofirra galgalanii akka ilaalanii fi dhimmi kun hunda keenya ka walitti hidhee jiru waan ta'eef inni kun tikfamee gara filmaataatti fi filmaata godhee ummati kun bakka bu'oota isaa filatee mootummaa isaa fi hoogganoota isaa filatee gara fuulduraatti waan barbaadu waliin murteeffatu yookaan mataan murteeffatu gara sanaatti akka geessinu nagaadhaan heerri kun akka tikfamu isa kana warra heera kanaa fi akkaataatti ijaaramee jiru kun akka diigamu godhani gara jeequmsaatti waan nu geessuuf akka irraa dhaabbatani waamicha keenya goonaa jechuudha. Sirna federalizimii kana hin diigna kan jedhan jiru. Hindiigna akkuma kaleessaatti isin binna har'allee afaan keenya dubbattu kan nuun jedhan jiru. Amantaa keenya fudhattu waan nuyi jedhaa jenne gootu. Daangaan kun asii akka kanaatti otoo hin taane akka duriitti deebifna kan jedhan har'allee jiru. Kanarraa of eeggachuun dammaqinaan hordofuun barbaachisaadha. Wanta hojjetamaa jiru hunduma dammaqinaan ilaaluun bilchinaan ilaaluun wal bira dhaabbachuun barbaachisaadha.